ሰላም ሰላም፣ የኢትዮጵያ ሕዝቦች እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? እኔ ጋር ሁሉም ሰላም፣ ሁሉም መልካም ነው። በእግዚአብሔር ይዣችኋለሁ፣ በእመቤቴ ማርያም። እህቴ ወንድሜ፣ ይሄንን ቪዲዮ share copy link እንድታደርጉልኝ በትህትና ጠይቃችኋለሁ። ቤተሰቧ ስለሚለቅስብኝ፣ እናቷ ስለምትለቅስብኝ፣ ወንድሟ ቤተሰቧ በጣም ስላሻገሩኝ ይሄንን ቪዲዮ copy link share አድርጉትና ምናልባት maybe ይሄንን አካል ተገኝቶ እቺ ልጅ የት እንዳለች እንድናወቅ ነው የምንፈልገው። እቺ ልጅ እችኛው ተጠራጣሪ ናት። እችኛው ደግሞ ሞተች የተባለች ናት። እና ምን መሰላችሁ፣ እቺ ልጅ እንደ ማንኛውም ሰው ሳውዲ አረቢያ ሄዳ ነበረች ለስራ። የአምቦ ተወላጅ ልጅ ናትና ሁለቱም እቺም አምቦ ናቸው፣ ጓደኛማቾች ናቸው። እችኛው ደግሞ ቀድማ ጠፍታ ነበረች እና አንድ ልጅ ነበረ፣ ወንድ ነው፣ የሀጣዬ ነው አሉ፣ የሀጣዬ ተወላጅ ነው አሉ። ይሄ ልጅ ቤት ሳይከፋፈል ይሄ ኦሮሞ ነው ይሄ አማራ ነው ሳልል ብዙ እህታቸው ላይ በደል እያደረሰን ያለ ሳውዲ አረቢያ ውስጥ ግማሹ ቪዲዮ እየቀዳ ይሄን ቪዲዮ post አለው ብር ስጠኝ እያለ እያስፈራራ ነው አሉ። ትላንትና እንደሰማ ነው። ግማሹን ደግሞ ከመዳም ቤት እያስወጣ ብር በልቶ ይሸጣሉ አሉ። በጣም እህታችን እየገደለ ያለ ይሄ የአጣዬ ልጅ ነው ያሉ። ብሔር ብሔረሰቦች ይሄንን ልጅ መፈለግ አለባቸው። ለምን? ለነገያቸው፣ ለእህታቸው፣ ለወንድማቸው ስትል ማለት ነው። አሁን እችኛው ምን አረጓት? ነይ ከስራ ቦታ ውጪ ብላ ጓደኛዋ ትደውላለች እና አምጣልኝ ስትለው ፓኪስታኔ ላከለት። ይሄ የአጣዬ ልጁ ማለት ነው። ፓኪስታኔው ደግሞ እሱን ለማመጣት ሄዶ ምን አረገ? መኪና ተገጭቶ ሞተች ብሎ ለቤተሰቡ ደውላ ልጅቷ ነገረችው። ገብቷቸዋል? ምን እንደምላችሁት እቺ ልጅ ጓደኝቷ እቺ ናትና ጠርታ ነይ እኔ ጋ ኢጃዛ ቤት ብላ ጠርታች። ይሄ የአጣዬ ልጅ ደግሞ ኢጃዛ ቤት አለው፣ ልጆቹ ላይ የተጫወተ ያለ ይሄ የአጣዬ ልጅ ነው። እቺ ደውላ ስትጠራ ፓኪስታኔ ላከለት ወይም ባንግላዴሽ ላከለት፣ ከሁለቱ አንዱ ማለት ነው። ላከለትና ሰውየው ደግሞ ሄዶ እቺን ለማመጣት ሲሄድ ሞተች መንገድ ላይ ብሎ፣ መኪና ተገጭቼ ነው ሞተች ብሎ፣ ሬሳ የለም። ሬሳ የት ነው ያለው? አይናገሩም። የት ሆስፒታል ነው ያለው? እንዴት ነው የተገጨው? ቪዲዮ ስጠኝ ብለ ለሰውየው ነገር ነው። ይሄ አጣይ ልጅ አያወራም። ልጅቷ አትናገር። እቺ ልጅ ሬሳዋ የት እንዳለ አናውቅም guys። ሰው የሞተ እንኳን ውሻ ከሞተች ራሱ ደም መንገድ ላይ መስመር ላይ ያለ የሳውዲ ፖሊስ ይይዛል። ስለዚህ እባካችሁ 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 ኢትዮጵያውያኖች እባካችሁ፣ ሰባብሬ የሚያወራው እናንተን አንድነት ላይ ብዬ ነው። እባካችሁ ለእህታችሁ ብላችሁ ይሄ ዘግነት አቁሙትና ይሄንን ቪዲዮ share copy link አድርጉልኝና ሳውዲ አረቢያ ውስጥ የምትኖሩ እህት ወንድሞቼ ለነገ ስትይ፣ ለእህትሽ ስትይ፣ ለወንድምሽ ስትይ እባካችሁ ይሄንን ፍትህ ፈልጉልኝ። እባካችሁ እናቷ እየለቀሰች ነው። እባካችሁ ሬሳዋ እንኳን አገኝቼ ልቀብር ላይ ያለች ነው። እባካችሁ በእናት አምላክ ይዣችኋለሁ፣ በአባት ይዣችኋለሁ። እባካችሁ ይሄንን ቪዲዮ share አድርጉልኝ። መቼም የሞተ ሰው ይገኛል፣ እቺ ግን ሬሳዋ የለም። እባካችሁ እላችኋለሁ። አመሰግናችኋለሁ። Birri na liqeessi jetteen ጌታን birri na liqeessi jetteeni mee ol nagalchi ara geemii taphataa jirra maal taateetiin birri na liqeessi jetteeni micoon tun gooddanyaa isiitii birrii liqeessiteef, gooddanyaa isii baay'ee dhibamte waan ta'eef micoon tun gooddanyaa isiitii birrii kenniteef, gooddanyaa isii tun immoo hospitaala deemtee fayyitee Itoophiyaa galte. Odoo birrii isiin kaffaliniif Itoophiyaa galtee deebite, amma jalaa badde. Amma birrii san kaffaluudhaaf micayyoo tana barbaaddi haati birrii. Micayyoon tun efa birrii san kaffaltee fi akimii micayyoon sun akimii deemtee fayyitee galtee wal argaa dhaban. Bilbilli wal jalaa bade. Amma maannaan jetti, hadaraa maaramii, hadaraa Yesuus Kiristoos si qabee, tiijii koo, micayyoo tana footoo si laxxafee viidiyoo naa hojjedhu. Eessa akkasiin jirtu natti himi. Hadaraa rabbiiti. Hadaraa waaqayyootti hadaraa natti kennatte. Kanaafuu warri obboleettii keenya tana beektan haqa si haa fudhattu, galatoomsachuun barbaada. Gaafasiitti lubbuun koo kaatee jette. Gaafasiitti fayyee. Namuu firri koo madaamiin koo namni ani jaaladhu hundi na dideetan isiin naa kennite, du'a koo na oolchite, kan dhibamee dhibee waan ta'e san qabame jette fayyee, gaafasiisa fayyee. Amma immoo anis jijjiirame, birrii sanas argadhe, alaanillee kennaafi, maaloo tiijii koo daraa rabbii na barbaadi, naa barbaadi jettee footoo sii kaleessa karaa iimootiin natti kennite, natti booche. Kanaafuu warri micayyoo tana Tap tap hin beektan gootanii. Warri isii tana beektan, lakkoofsa isii warri beektan, lakkoofsi koo profile jira waan ta'eef adaraa akkana qunnamtu naa godha. Dafaa. Wayne Tiijii koo edha waan gaariidha dhugaa. Wuy, namni gaariin hojjetu kunoo akkanatti barbaadama argitanii. መልካም ስሩ እንደዚህ እንድትፈለጉ። Hin dhaga'amu yoo anchi Yesuusimi. Hin dhaga'amu jedhanii. Tap tap hin godhanii maal maal networkiin akkamitti dhageessisa? ኧረ ህዝቤ ታባሩ። Saa'olee hin dhaga'amu naan jaan geetaan. Mataan na Waan dhukkubaa gaarii oole. Hojjette micayyoon kunoo gaarummaadhaan barbaadamti dhugaa akkuma bifa ishii hojiin ishiis gaariidha jechuudha argite basmaa. Laali lubbuu. Laali lubbuu sitti muugitee siin natti himtu geetaan lubbuu. Imoodha WhatsApp imoodhaan na. Isaasatti geetaan maal taate ani immoo ni jalaa badde naa barbaadi jetti geetaan. Nutu sagalee si dhaggeeffatee geessee group irratti maxxansu harmi yoo ta'e kan naa barbaadaa jee. Adaraa barbaadaa fi hojii gaarii hojjette. Agartee argitee osoo wajjin nyaatanii wajjin hiriyaan jalaa Ayi, Mohaammed. Hospitaala galchitee as dhufte akka kana dhebu በጣም ከባድ ነው። ለጎዲ Ara Tiijii networkii kee sirreessi har'a. Ara baay'eetaan deebi'a bakka ishee. Networkii kee sirreessi Tiijii. Hojii obboleettii kootii naa soqii yoo madaamii jette haarawaa. Eessa jirti obboleettiin kee? Wayyee wabii koo. Amma bunni danfee shintibeetiin dhufee shintibeetii taa'atan oolamoo buna danfe sana irraa fuudhamoo live irran taa'amoo mee mana naa mala mana. Amma shintibeetii sa'a tokkoon ta'a deeme. እኔ ሜካፕ ከየት መጥቶ ነው የሆነብኝ? ኧረ አጥፉልኝ። Micaayoo TikTok ወይ ummata wajjinaa ta'e gaa shintibeetii deemeta sa'a tokkoon taa'ee dhufa. Dafii deebi'a. Ara dafii deebii jette bar. Maal dafee tan deebi'aa isaan ooda. ጥቁር ልበሽ። ለምንድን ነው ጥቁር የምለብሰው? Tap tap godhaa። Maaloo madaanii koo. Mucayyoo takka bilbila. Eenyu ishiin micayyoo? Ishii takkitti tanaa jeetan ijoollee Arsii gaariin na jaalattu hin jirtu. Rabbi. Garuu maqaan isiin baattee deemtu loofii Arsii maalii Arsii jetti bi'oo sun lakkan naannootti na arrabsa sun. Garuu ani kanaa jecha ijoollee Arsiin tuqoa. Shamtuun tun Arsii bakka hin buutu. Akiid Arsii bakka hin buutu. Wayyee abbaa manaa kiyya akkam nagumaa fayyaanaa bultee? Tap tapii copy linkii share አታናዱኝ ደግሞ እናንተ ሳምሪዬ። Ijoollee gabaa. Tiijiyye simmoo abbaan manaa kiyya as jala jiran. Kanaaf ባሌ እዚህ ስር ነው። ባሌ እዚህ ስር ነው። አምስት ነው እዚህ ታች አለ እኔ። Ganni amala qabeetti koo wayyee koo dhugaa Tiijiin tuqinaa waan irraa bitattanii seeraan irraa bitadhaa seeraan irraa fayyadamaa bakka support godhaa ሲጀመር gana haarawaa micayyoon daldalaadhaaf cubbuu isinitti taate waaqa. Ganni eessoo asuma jirta moo eessuumoo jirti maal jechuudha naan galle. Tap tapii copy linkii double tap copy linkii double tap copy linkii ምንድን ነው እናንተ? Waaqa Tiijii baay'een jaaladha. Obbolee eenyu maqaan ishee Gaaddiseen waaqa Tiijii baay'een jaaladha itti la. Eessa jirti Tiijiin? Dubaay jirti dhaqarraa jaaladha. Amma miti yeroo isheen na jaalattu qaata. Nan beeka ijoollee kana na jaalattu. Nan beeka. Okay. Dhaqaatii waan barbaadan irraa bitadha. Ishii waan nama furdisuu hin qabdii, kan nama qal'isuu hin qabdii, shiitii garagaraa hin qabdii. Gannii laalee jira dadhabee paaspoortii koo keessanii si dubbisa. Ishi kunoo si malee koo lal si malee mucaa Yesuus kunoo follow si deebisee jira. Ishi bakka suuraa sanbichaa footoo kaasinaa ergiti sittin himaa ishii bara meeqa akka irraa si hidhu. Lubbu, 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 qoy, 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 qoy. Wayi buna naaf. Footoo wayii amma WhatsAppiidhaan siifan ergaa, lubbu illee sin jaaladha, qalii tonaaf jiraadha. Footoo wayii amma siifan ergaa jechuudha. Ishi. Uf duuba kaayi taana. Uf duuba naa kaayi mee. Kan keetii? Eeyyadhaan hin qabu, uf duuba kaa'uu hin qabu laa kan micoota akkaatiin ani sitti siifan ergaa, uf duuba naa kaayi, irraa dubbanna waan ta'e, waan badaa miti garuu waan gaariidha. Si Waan erguu? gaarii taanaan. Ishi waan gaarii taanaan abshir ishi. Ababoo takkitti. Kadhadha qoluma tana qabde goommanni hudduu muluu nama deessitee copy link naa godhaa jira rabbii. Copy link naa godhaa Oromoo koo. Copy link naa godhaa, isilaa gaafa rakkoo nan dubbistan isini. Copy link naa godhaa, nan rakkadhe na dhaqqabaa, micootana birri na nyaate. Copy link naa godhaa. Copy link naa godhaa, hudduun nama doofte. Gara koo jammare gaa. Of galatoomne. Lubbu. Wayi. Uf duuba naa kaayi kan keessaa bareeddu mul'attu si ilaaliti. Gaariidha miti, adaraa waan fokkotaa yoo ta'e adaraa. Laa lubbu, geetaan waan bareeddudha, geetaan waan nama garaa nama nyaatu, waan nama boochisuudha. Achi jalaa jema ittan himaa ijoolletti. Ishi qoy kaameraan ofirraa gara garshaa. Itti kee goffoo sii kenne. Wayinii koo fudhatuu ta'u Oromoo na dhaqqabaa. Fudhatte leebdittiin mataa qaafiraa. Geetti fudhatte eessa siitu tazzala jira, kanaaf geemii taphattisiin har'a ganamaani. Sitii tana warri beektan. Lubbuu tana warri Wandiyyee beektan. koo galatoo. Reefu agartii bara. Maal si goote micayyittiin, natti bikaa? Copy link godhaa warri miidhagaa tana beektan, hadaraa rabbii, hadaraa oromummaa. Share, copy link godhaa. Abdii si arge laal qoyin argite. Micoon tunii jechuudha lubbuu. Seenaa sii baruu barbaade jechuudha. Aramaan nama lama ta'anii fagoodha tun hin beektu. Micoon tun jechuudha. Micoon tuni gooddanyaa. Sagaleen kee ciccitatii. Gooddanyaa isiitii fi micayoon tuni amma Sagaleen kee tiijiin ciccita baay'ee. Ara double tap godhaamee sagaleen ishiin ciccita. Tap naa godhaa. Tap tap naa godhaa guys. Tap tap gootan Oromoo, tap tap naa godhaa. Gaafadhee waan inni isaa hojjedhuuf. Hin dhaga'amu mee, dhaga'amu jaa. Hin dhaga'amu jaame.